haaromsaa mee yaadi namni hoo yaadu barsiisee keetirraa kan na orkuudhaaf summii naa laatu jechuudhaan dubbatte giiftiinis. Giiftiin haaromsaanis giiftii maal yaaddaa ati firiin kana na gooti jettee na yaaddaa jettee dubbate. Hiriyaan feniitis giiftii bakka waaqayyoo si baasee amma koo bakka waaqayyoo si bararee jira waan ta'eef wanti tokko wanta si orku tokko hin jiru jechuudhaan dubbate. Giiftiinis eeyyanii siifan dhugaa kee jette waaqayyo koo wanta na baraaruu fi yeroo sanitti giiftii fi firoomsaa gara kiyya dhufe garuu eenyu kan kana yaadu oduu isaanii dhufanii mana yaalaa na geessanii jechuudha. Namni wanta hunda caalu moo akka na miidhuu fi akkamitti akka miidhametti osoo inni na beektuu akka homaa hin beeknetti oduu ofii isheetiif akka inni miidhu barbaaddu naan jechaa turte. Siifan ofuma isheetiif giiftii kana na nyaachistee yeroo kanatti maal sii fiduu maali sii fiduu jettee natti dubbatte. Isheenis siifanis firoomsaa maal jechuudha ani ishee kunuunsuudhaaf asiif achi osoon deemu shaayiin danfisuu fi gadi ba'een ture garuu mooyyuu isheen ana siifantuu na nyaachisee qoricha jettee gisee isheen na haasoftuun dhaga'e garuu maaliif akkas jettee na dubbachuu dandeesse jechuudha itti dubbate. Firoomsaanis dubbiin kun baay'ee ulfaata dhimma kana dhiisee iniisu firiin koo baay'ee tokko na jala cinqisaa jiru. Summii kanas abbaa ishee nyaachisee fi abbaa ishee wanta ishee waliin haasoftu hunduma kana barsiisu beekuun qaba. Firiin koo na jala baay'ee cannaqamuu qabdu jechuudhaan firoomsaan dubbate. Siifanis tolee akkamitti mana yaalaa geessitan jettee gaafatte. Giiftiin osoo akkasitti kuuftee ciisaa jirtu summii kana karaatti gattee lafa dhooftee turte. Osoo yeroo saniin dhageenyitu mana yaalaa geessu baanne isheen har'a akkamitti jirti jettee dubbatte. Siifanis kun baay'ee nama ajaa'iba jedhee dubbate. Kan mucaan summii ishee qarshii laatee fi akka isheen summii laattuu fi kan taasise anis wanta narraa eegamu siif taasisee jira atis wanta sirraa eegamu daddafiitii qarshii galchi jedhee itti dubbate. Siifanis kan akka ishee summii nyaachistu kan ta'e qarshiidhaan hiriyaan ishee waan ishee as gaddadeef jedhee yaada akka kootiitti. Isheenis yoo ijaa akkam jirtanii jirra jechaa chaanalii siifan faamilii siifan warri taatan nagaan kiristoos ni haa baay'atu akkasumas warri dhufaa jirtu anaa dhufu siiniin jennee jirra. Diraamaa afaan oromoo akkuma itti fufeetti jira har'ammoo baay'ee barnoota ofirraa qabu tokko qabannee siinii dhufneera. Hanga dhuma viidiyoo keenya hangan waliin taatan kabajaa siin beeksisnaa turtii gaarii. Akkuma siin jedhee isanii micayyoon kuftee jirti rakkina hin qabu qarshii galchii fi jechuudhaan akkuma siin jedhe isanii kanaafuu micayyoon kuftee jirti waan ta'eef qarshii galchii fi jechuudhaan itti dubbate. Harmeenis firee kootumii maal gootaa jettee firee yaamte. Fireenis harmee koo ookoo jettee dubbatte. Qohee fireen harmeen qohee micayyoon tuni maal taatee ani algaarraa ka'uu dadhabdee jettee dubbatte. Fireenis harmee koo mataa dhukkubee kanaaf jettee itti dubbatte. Harmeenis maarree hoo rakkina qabaate mataa hotee buna danfifattee hin dhugduu jettee dubbatte. Yeroo sanitti fireenis akkasii miti bira harmee koo taayifoodii fi taanfasiidha mana yaalaa deemtee turte jettee dubbatte. Harmeenis kinoo kan nyaattanii manatti akkamitti taanfasii fi taayifoodii siin qaba alaa nyaattanii moo jettee harka keessaniin ho'ifattanii nyaattan biti jettee dubbatte.
Fireenis baay'ee gaddite harmee koo akkamitti akkas jettanii nyaannu silaa manumaayi maal jechuu keessanii jettee dubbatte. Harmeenis anuma nagaa taatee narraa yaadeemtu obboleetti tiyyaan akka walitti nan buusne jettee dubbatte. Siifanis kan obboleetti harmeetii jechuudha. Yaa ta'u malee fireenis harmee ta'u ani sitti mee jira koo durumaanuyyuu nurraa yaadeemtu siin jedhee jira jettee dubbatte. Fireen maazariinis amma yaa ta'u kan ta'e ta'eera amma reefishii mana kanaa ba'utti namoo deemitii nurraa yaadeemtu fayyaa taatee bayyanatteetu deemitii ol qabiitii nyaata akkashii nyaattu taasisi jettee firee itti dubbatte. Fireenis harmee koo na diddeebi'el jettee akkuma taanetti deemtee gara kaasutti deemte. Harmeenis yeroo sanitti jettee yaada keessa galtee ani mucayyoon kun mana kanatti waan tokko taate obboleetti kiyyaan gargar ba'uu ta'a jechuudhaan yaada akkasii keessa ishii gale. Gammachuunis hiree qabee wanta hundumaa sirratti bareera. Hangiiftii bishaan sanitti summii naqee kan itti kenne isii jechuudhaan itti dubbatte. Giiftiinis wanta biraa osoo hin dubbatiin ana ta'uu kiyya osoo hin beekin wanna hin taane akka hin taane jettee dubbatte. Gammachuunis amma zin jedhee osoo poolisii dhufee waan tokko siin taane maaliif akkas akka goote natti himi jedhee itti dubbatte. Siifanis tola isaatu akkana akkas taasisu na taasise innis akkana giiftii fi akkana akkas ta'u kan na taasise waada akkas na godhe jettee itti dubbatte. Gammachuunis ishee jedhee dubbate. Dubbii kana hanga dhumaatti amma qulqullummaa firee dhugaa ta'utti tola isaan hanga hidhaa harka poolisii seenutti kanaafuu wanta tokko hin dubbatu. Iji koo hunduu gara keeti jedhee dubbate. Siifanis maaloo waada takkanaa seenii gocha kana ani akkan akkas go'ee fi tola sana akkana ajajee akka hoomattuu hin himne waadaa naasee jedhee dubbate. Tola isaan gammachuunis ani rakkina hin qabu garuu mooyyuu amma tola isaan to'annaa poolisii harka seenutti namni tokko akka kana beeku akka hin qabne silazii itti dubbadhu. Siifanis haaromsaa ani waan tokko natti argayaan jira. Bilbilli siifanii suni yeroo hundaa maaliif akkas ta'a jettee dubbatte. Isheen garuu akkan ani waan summiitti naqetti siifanis tola isaa ani baay'ee tokko gaddaa jira garuu siifan giiftii ani oduun akkasitti ishee waliin ta'uu akkamitti anna shakkuu dandeessi jettee baay'ee tokkotti dubbatte. Tola isaanis giiftii eenyu haaromsaanis eeyyeen akkamitti garuu giiftii qarshii kaffalamee akka ishii miidhanii maaliif taasisan jedhee dubbate. Garuu siifanis eeyyeeni tolosaa garuu mooyyuu inni kun baay'ee nama garrama. Ani mooyyuu haala kanaan wanta kana keessatti akkasitti na shakkiti jedhee hin beeku. Garuu mooyyuu ani giiftii gara qanii gargaaree dhugaa kootii fi qulqulluu ta'uu koo baruu agarsiisuun qaba jedhee itti dubbata. Heerumsaanis garuu yaa ta'ukaa nu mooyyuu giiftiin dhalaata keenya ta'ullee mooyyuu garuu ishee haala kanaan dhiibbaan isheerra gahu teenyee ilaaluu hin qabnu jedhee itti dubbata. Siifanis eeyyeen garuu giiftiin waan barbaadinaan jettus garuu ani ishee faana ta'ee diinummaa keenya dhiisne dhiphuu isheetii fi gaddinee akka ishee walitti qulqulluu ta'uu keenya itti agarsiisu qabna jettee dubbatte. Tola isaanis giiftii koo ani kanaaf as jaaladha koo bareeddu kan koo ati qulqullummaa keetii fi gargaarsa namaa onnee guutuu waan nama gargaaru barbaaduu fi kanan akka malee si jaaladhu taasise jedhee dubbate. Isheenis toleekaa lubbuu koo amma tarkaanfii keenya dhiibbaa giiftii eenyu akkas akka go'aa jiru irra gahuu qabna kootu tarkaanfii keenya taasisna jettee deeman. Giiftiinis siifanii dawwaltee siifan ani wanna hundaa irra gahee jira garuu maaliif ana nami'uu waan gochuu qabduufi
natti himuu hin dandeessaa jettee gaafatte. Siifanis garmalee tokko naatee ani wanna siin jedhu tokko hin beeku garuu ani mooyyuu bitamee akkanani sirra kana gochuu danda'u kan na taasise gammachuudha. Giiftii koo maaloo dhiifama manaa ta'uu naaf taasisuu hin dandeessaa jettee gaafatte. Giiftiinis sababii isaatii fi yaadni kun kan eenyu akka ta'e bichaa akkanatti himtuun barbaada jettee gaafatte. Isheenis qarshii sii kennaa giiftii miidhinaan jedhee akka asii miidhuu fi summii sanitti bishaan naqee akkasii kennuun taasise giiftiidha. Kanaafiyyuu maaloo dhiifama naa godhii jettee gaafatte. Isheenis ani dhiifama siif godhee jira. Kanaarra moo akkan ani eenyu akka kana godhe bare namni tokko anaa fi siin ala baruu hin qabu. Garuu mooyyuu ani gaafa namni tokko akkan ani bare beekanii dubbiin kan koo si wajjin ta'a jettee giiftiin sitti dubbatte. Siifanis ishii giiftii koo ani nama tokkotti dubbadhu garuu mooyyuu dhiifama naa gootee jettee gaafatte. Siif godhee jira ammaafuu chawu turtii gaarii si haa ta'u jettee giiftii irratti siifan irratti bilbila ofii cufatte. Siifaniinis yaa waaqayyo koo maal keessan galee jechuudhaan teessee ofitti gadduu qabde. Yaa ta'u malee yeroo sanitti giiftiinis nan beekne yaa tolosaa. Kanaafiyyuu ejjannoon kootii fi bu'iinsi kiyya hordoftiin koo si waliin na dheegi jechuudhaan. Feeneti ilmi giiftii baay'ee tokko natti na eebbisaa jira jettee dubbatte. Feenetis nyaanni giiftii halkanii fi guyyaa na eebbisaa jira. Garuu mooyyuu amma akka ofii isheetiif obbisti jedhee yaada ture. Garuu amma moo eenyu garuu giiftii kan amma kana ishee eebbisee fi ishee mi'uu danda'e jettee dubbatte. Meeroonis baay'ee tokko ati dhugaa eenyu shakkitee jettee gaafatte. Isheenis meeroon yeroo sanitti baay'ee tokko ofirra naatee guyyaa darbee ofirratti shakkinee of yaachisee dubbatte. Yaa ta'u malee maal ta'aa jirta jechuudhaan giiftiin meeroon shakkee yeroo ishii giiftii baay'ee haga lubbuutti wal jaalatanii miti. Meeroon qabatamummaan eenyu akka giiftii miidhee hin beekti. Kanaafuu meeroon eeyyanii giiftii fi meeroon baay'ee walitti dhiyaatu. Icciitii kanaafuu akkamitti baasanii nutti himuu danda'a? Eeyyanii Feenet kuni mala gaariidha. Kanaafuu beekatii summii ishii xaan'ee raawwannee akka ishee harkaa fuudhuu qabna. Giiftiinis nama qulqulluu gara fayyaa jiru waan shakkaa akka jirtu baruu qabna jechuudhaan. Feenetis bakka ati hin shakkiin wanti hundaayyuu hin sirreessina. Giiftiinis nama qulqulluu akkamitti haala kamiin akka shakkaa jirtu baruu qabdi jechuudhaan. Feenet deebii akkasii giiftii siifaniif deebiste. Eeyyeen kutaa hanga qaanu walitti deebinutti turtii gaarii isinii hawwa.